abdii kutachuu mitiiti dogoggortee waa'ee abdii kutachuu akka yaana. Isheenutu du'a lubbuyyuu ta'e bar sirraa adda ba'uun barbaaddu. Anis dura akkasumatti ni yaada ture. Amma garuu hin beeku. Gammee jaalalli ijoollummaa waanuma akkasitiin dagatamus hin fakkaatin. Mee namoota wal fuudhan gaafadhu yeroo ijoollee isaaniitti himan. Abbaa keessanii wajjin yeroo barannu kaasnee wal beekna turre. Yeroo sana gaa dhiironni baay'ee waan na barbaadaniif ana abbaa keessanitti dhimma hin qabun ture. Bareedinni koos gaa akka irra argitan kana miti. Namumti na argu hundumtuu kun ilmoo namaati jedhee gungumaa na bira darba ture. Boodarra abbaan keessan akkamitti akka ta'e hin beeku malee harka isaa keessaa na galfate. Akkas jedhu turan miti reegamme. Eeyyee akkasidha. Harmeen koo solitti nu qabdee akkasuma hin jettee turte. Hunduma isaaniiti bara. Aboo sitti haa tolu. Ituu dubbannu waan gaafa darbe naan jettee sana irratti ani sirriitti yaadeera. Sitti himu? Maal natti himu?